Akkaataa daataa free bilaasha Itoophiyaa keessatti eenyutti fayyadamuu dandeenyu karaa salphaan isin agarsiisu. Jira jirtu, hordoftoota keenya qaqqaalii addunyaa mararra jirtan, nageenya keenya bakka jirtan isin qaqqabu. Har'a karaa salphaadhaan akkaataa daataa free, daataa bilaashaa Itoophiyaa keessatti itti fayyadamnu aappii haaraa tokko isin agarsiisu. Silkuma teenya, silkii Android osoo aappii tokko hin fayyadamne, aappii kana yoo qabaachuu baatanis Play Store irraa akka itti buufattan isin agarsiisa. Amma dhumaan na hordofaa, step na fudhadhu. Aappiin kunoo akkuma agartan kana, jaalan kiyya, TRM Tunnel application jiru kana, jaalan kiyya, asumaan hordofaa, step natti fudhadhu. TRM Tunnel kan jiru kana isinitti ni mul'ata. Kunoo kanaan xiyyaara kaa'ee isin agarsiisaa jiru kana aappii kana jalqaba gad buufattan. Play Store irraa qabaachuu baattan, buufadhee waan hin jiruuf, osoo website tokko isin geessine, Play Store normal irra deetanii search gootan, TRM Tunnel jettanii isinii fi dhufaa. Inni kun kan mallattoo kana qabu, kan bifa kana qabu, TRM Tunnel kan jiru kana buufattanii itti fayyadaman. Keessa galamee waan nuuf iddoo kameratti akka fayyadaman isin agarsiisa, na waliin tura. Irratti okay jenna, isarratti sanboota ogurratti okay jenne, waan inni fidu walumaan laala. Asirra bakka waan inni si gaafatu, permission inni gaafatu, permission inni si gaafatu, okay bakka itti sanarra dhufte, okay sana ni cuqaasta. Okay gisee cuqaaste, inni nuu si geessa. As booda telegiraama takka, telegiraama kan join godhe maal maal akkana siin jaa. Telegiraama isaanii join godhuu barbaadde, as telegiraama kan joo kanarra tuqxa. Yoo godhuu hin barbaanne immoo, booda join godhuu hin barbaanne, later kan joo kana tuquu dandeessa. Later kana tuqnee biraa dabarrume. Later tuqxa. Asan booda kunoo bakka amma nuti irra dhaabbachuuti eenyuun main qabxiin teenya ijoon asirra jirti, jaalan kiyyaa. Asii bakka tana sirriitti laaluu qabdanii. Asii gubbaarra kunoo laal, auto select server waan jiru kana jira. As jalarra kunoo amma Itoophiyaa all network waan jiru irra jira. Asirra ka jalaa kanarra tuqna. Ka gubbaa akkuma jiru irra deemna, random kanarratti ka jalaa kanarra tuqna. Mallattoo tuqaa kanarra ni tuqaafna. Achii yogguu irra tuqaafne nuuf fida jechuudha. As kunoo kana jira. Asirra hin deemna. Asirra hedduutu jira, biyyoota hedduutu jira. Jaalan kiyyaa, asii biyyoota hedduutu jira. Irra deemtee kan barbaaddu keessaa godhachuu dandeessa. Package kuufama daataa sa'aatii 12 qarshii 12n sa'aatii 24 fayyadamuu yeroo barbaaddes, osoo connect godhuu hin cinqine asii fayyadamuu ni dandeessa. Feesbuukii fi Waasappii, Telegiraama hidhattee fayyadamuu ni dandeessa. Asii yoo dila kana keessa barbaaduu hin dandeenye, jaalan kiyya, bakka nuti barbaadu yaanu suuta har'a gad deebifna. Scroll irra goone deebina. Scroll goona. Amma dhumaan na hordofa. Amma kan nuti barbaadu yaanu as keessaa dila dalaguu kana keessaa nuti kan nuti Itoophiyaa asirra kan jiru kana hin gartanii, daawwattoota kiyya. Itoophiyaa faster bara 2025 right tick kan qabu kana hin ilaallatu. Kunoo kanarra geeffatta. Kanarra geeffatta. Bakka nan xiyyaa isin irra kaa'e kana hin mul'ata jeetee yaada. Kanarra geeffatte, daawwattoota kiyya. As bakka jettu kanarra gadi hin cuqaasta. Achi booda zan kan achi booda ni tuqatta. As boodaan duuba asirra nu baasee jira, daawwattoota kiyya. Asirra nu baasee jira. Asirra waan nu baasee jiruuf bakka start jettu tana tuqasna. Start tanarra tuqasna. Ni cuqaafna. Asiin daataa waan itti banee hin jirreef daataa hin banattee jalqaba. Daataa kee banattee saantimii 0 kiyya, daawwattoota kiyya. Start hogguu daataan kiyya banamee jira mareef, waan daataan banaa hin jirreef jiraata. Daataa baneetiin jira, asirraa start kisan tuqnee jalqabuma normaluma connect naa godhaa jechuudha. Kunoo akkuma agartan connect jee dalagee jira jechuudha, daawwattoota kiyya. Connect jee dalagee jira. Sanboota waan barbaadde Feesbuuka, Tiktookii fayyadamuu ni dandeessaa. YouTube keenya subscribe godhuu hin dagatinaa, akkasuma TikTok keenya follow godhuu hin dagatinaa. Waan haaraa qabannee isinii dhufnaa, nu jajjabeessaa isiniin jenna, daawwattoota keenya. Share, share, like, yoo isinitti tole share godhuu, akka hiriyoota keessan bira qaqqabu share godhuu hin dagatinaa. Subscribe godhuun nu cinaa dhaabbadhaa, waan haaraa qabuuf qabannee isinii dhufnaa.